Namni nama hamatee balleessu maqaa namaa bara dhufaa fi dabraa hantumaa yaadatama. Asirrattis hin waaru maqaa san fuudhee deema. Boru Rabbi birattis cadaabaan qixaaxama. Yaa Rahmaan nu eewali hammeenya biyya lamaa. Yaa Rahmaan nu eewali hammeenya biyya lamaa. Foon walii alanfachuun jaalala balleessiti. Onnee dur wal jaallattu jibbannaan fageessiti. Hin hamatin jaala kee hangam qabaatus rakkoo. Namni si yaamee si gorse kan si hamateen tokko. Kanaaf hamachuu dhiisii ifitti yaamii gorsii jaalalaa fi kabajaan dhaamsa kan kee dabarsi. Khayrii fi carraaqqatan bilaash namaaf dabarsuu, Rabbi irraahis argachuu jibbansaaf dallansuu, kanuma lammeen qofa bu'aan hamiin nuuf buusu, dawaan isaa tokko qofa halaalatti irraa dhiisu, nama nama hamatuus ifi qabanii gorsu, akka inni hamiisan jibbeef irraa dhiisu, akka inni hamiisan jibbeef irraa dhiisu. Ammaas hadiisa keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko ummaan teenya Aa'ishaan waa'ee ummaa teenya Safiyyaatirraa haasoytee xiqqoo maqaa isiitu ibte. Hogga kana riwaayaa garii keessatti akka waan ummaan teenya Aa'ishaan Safiyyaan gabaabduudha jetteetii jaan. Duba ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ummaa teenya Aa'ishaadhaan maal je'een? Yaa Aa'isha, osooniif jechi ati ammaan tana Safiyyaan irra dubbatte kun isii duuba dubbatte kun silaa bahara keessa darbamee kan silaa bahara san booreessu ture jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Jecha tokkicha nama duubatti namaan jechuun eega kan bahara booreessuu danda'u taate kan nama hedduu nama duuba taa'ee nama hedduu jecha hedduudhaan hamatu hoo, kan sakkaban jire namarra kaa'u hoo, kan maqaa namaa xureessu hoo, kana hundaahu akka Rabbi bira diliinsaa akkaan hamaa ta'e beeynee irraa fagaachuun dirqama. Nama naman hamanne kan nama nama hamatullee hamarraa nama dhorku Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.